Yaa koobaan san dhugaa naa godhan jedhu. Silaa isin godhanii hin jaamu barsan. Warra mataa dhagaa, garaa dhagaa, naasuu namaan qaban. Yaaboo Jaafar, Jaafar, Ashrafa. Way bishaanumaa eenyuun nama baasa, bishaanumaa eenyuun akkanna. Osoo yaa'uma sanuu gootee tumaa jiraatte amma bishaanuma sanuu naa kanniti. Yeroo ganda keessa kutte haa gabaasa kana himu. Mee warri irraa kareeffate kunoo maal naa godhan yoo har'a hin jiraanne. Kukaanuu waree tuulanii na jala deddeemanii. Oduu barbaada dhufan jechuudha. Ana ilaaluuf hin dhufanii. Intal warri mana kanaa hin jiranii. Intal saqiinaa hin jirtu. Ulaa jibaadha. Ta gabanaa tun horiiroo. Tuffaan gaarkanuma galtii dhiisu ijoollee waliin guurti. Dhugumatti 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 dhugaa godhatan. Ijoollee ijoolleen sun jiranii. Ijoollee intal kuukaan darartanii baaqa. Way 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 way. Aya meeqa waan taaga. Dhukkubni kiyya taatu. Wal ta'eensaa isaan wajjin na jajjabaate isaan taatu hin jirani. Wal marii qaban dhukkuba kiyya kanaa wajjinu. Hello Jafar. Hayyaa akkami? Nagaame eessa jirta? Ani gandaan jira. Atoo mana jirtaa? Ammanaan jira, manumaan jira. Ansi laayis eessatti hin dhiisee deemaa miti. Ee anis beektaa deemuun feene dhufutti hin jira. Hoottu mee yoon si dhiisnee deemne eenyu bishaan itti qabaa miti. Hayyee dhufee. Hayyee nagaatti hin turin gaa. Maaltu haalaan laaqa sana asirra? Hai hai ni jirtaa isa? Ee asiin jira. Kanuma jirtu akkanatti natti gara jabaattee uste baranii nama bishaan nama baasullee hin dhabe ajaa'iba. Maaliin godha silaayis if nu jibbisiistee narraa deemaa jettee sirraa deemne. Baran yaada ta'e obboleettii qofaa miti harka guddattee as geesse. Harmatti na dhiiftaniiti akkamumatti karaan isin danda'e haadha tiyya. Egaa nama bishaan akkanatti illee akka hundabe yoon hin du'e isaan galuma. Duuba lubbuu nu hadheessite akkam sii taana? Egaa qilleensi addunyaan goomu namni hin goomu silaayisi. Maal waan isin godhe akkanatti garaa na jabaattanii mogganna dhiiftan yaa dhiiroo. Maallaqa liqeeffannee hoggoo haakima si geessines maallaqa san nurraan kafaltu liqiin namaa nurra guutee jirti nuti. Sababa keetitti kanaachi akkam sii taana mee ifa jeesnu? Laalama wayin siimani asoon jiru asoon hin duneen siime laal. Maal seete? Na dhukkubee hanga lafaan na dhawee. Egaa namni kiyya dirmatee humaan jiru jettaniituma nama kiyya bira na baaftanii namni kiyya achi na geessa maleedha. Asoon hin beeku asoon hin dhaga'u nan geessina. Haa ta'u malee yoo ciccalle nan geessina. An dhukkuba kiyya wajji marii qabaa beektee nan geessina ajee nan geessina. Ati ammallee dhukkuma san jirta? Jijjiiramallee waan fiddu? Anti na hojii jiraattan mee amma dubbuma adii addeeffadhaati. Waan dhugaa wal taatanii wal bareettanii ibsan isin anarraa maal barbaaddan? Ani tunkaaniin jira mee waan barbaaddan himadhaa mee maal? Nuti iftoomina barbaadna nuti iftoomina malee ilmi namaa takka akkan waliin jiraatame. Iftoomina yeroo dukkaanaa saniisa. Iftoomina iftoomina. Afi eega akkas taate inumaa iftoomina jette dura nyaatuma mana kanaa narraa jijjiirtanii jettee mi duraanuu ati duraanuu sanumaaf tashatte. Nyaata kunoo paastaa, ruusaa, makroonii, daqqaa, foonii, kabaabii hundaa'uu godhadha amma olii isin hayyame godhadha. Liqeeffadhaa godhadhaa garuu liqeeffadha. Rabbii kiyya si magan ati ammaas liquma tana bira jirta. Duma isaan fidanii raan qabu. Maallaqni si bira bashbashiimi. Maallaqni haaraa dhufuus naan dhufne osoo maallaqa qabaadhe isiniif hin kenna. Warri alaatiis micciirtanii hanga isin diriirsitanii maallaqni waa gamana na seena hin jiru. Uummanni mana qiraati naan kennine. Maallaqni baajaajii sugguu dhufe uummanni mana qiraati isaa kafalu. Uummanni maallaqa alaa erguu sugguu ergan ijoolleen tija akkasi baasee isinii kenna. Hanga sun liqeeffadhaa godhaan jeeban godha. Rabbi si haa gargaaru ati waan jijjiiramtu zalaalam kee kanumaati. Yaa Jaafar kiyya. Yaa gurbaa kiyya dhiiftee akkamiin na biraa deemte. Yaa ummaa garaan ittiin siin ooduu fi garaan ittiin sirraa muradhee deemu hin qabuufin gaddeebi'ee bara. Man takkaan dararamee si dhalee ni beekta. Gurbaa kiyya kan inni eega dulloome dhalee bara. Yaa boo maali maal taate? Ummaa ani beektaa akka ati si dhukkubee miidhamtee akkana taatuufi miti. Waa'ee iftoominaa kan isa kaase. Yeroo ammaa namoota ifaa bilisaa wajjin jiraachuu jira. Biyyoonni har'aan tana gurguddatanii sadarkaa guddaarra gahan. Faamilii isaanirraa eegalan iftoominni. Waan akkanaa bee waan akkanaa seene jaanii wal mari'achuu. Ammaas iftoomina jetteeti lafa na darbuu jettanii. Aayeetti moo ammas? Yaa ummaa ani faayilii kana cufeetiin jira. Amma ani san sitti kaasuuf osoo hin taane dubbufaaf si kaase malee ummaa waa'ee kanaallee hin dubbadhu. Ani wanni ajaa'iba natti dhufu. Mana keenya keessatti mana xiqqaa kana keessatti waan godhamu baasii bahuu fi galii seenu wal haa mari'annu ummaa kanaas jaarsaa minaa. Se'eddaa akkamiinis ni jira. Ani obboleettii tiyya ta'an gaarraa ilmaan hojii guddifte gurbaa kiyya ijoollee tiyya fitti hamma isaa duba. Higa aboo dhageenya siima amma oggolee hin jedhis. Akkana haa Amma oggolee dhugumatti oggolee jiruu bareedduu jiruun ifuu bargaaramni amma 50 bira ukutu hin jiraatu bara. Higa maali hangana jecha wannummaan qorqotee hammaaraniis hammaataniis nama dhumdeemisiin aboonaas siin jee deemi qalamaa fi daftara naa miti. Maal abbaasaa qabeenya kiyya laal kaniin baankii qabus isin irraa dho'isee baankii biyyanaa 4 moo 5 irraa qabaa beekta. Laal hangisti bar hangisti laal maallaqa kan akka ajaa'ibaatti wal qaba sii ijoollee irraa jalqabi hanga ammaa maallaqaan dho'isatti hangaarraa oli qabi. Barkaa zamana kanaa miti kan zamana darbuu hundaa jira. Egaa kaniin wali qabee hunda ifaa bilisatti kaniin namarraa qabus kaniin mana kana keessa kaayyees hunda nin qabaati waraqaa fi qalama tokko naffiti hundasaa barreessee qulqullummaatti ifaa bilisaan akkana katabeetiin barreessee si barreessisee hunda si beeksisee akkana cinaa dhaabbee ati bira dhaabbattee isiinis cinaa dhaabbattee waan barbaachisaa waan waliis barbaaddan. Fiinxa nyaataatti illee isin miidhe aboo dhiifa manaa godhaa deema baafte. Ummaa dhugumatti waan isin jiruun beeku hedduu galatoomi. Dabtaraa fi qalama ammaan fidee dhufa. Amma naa miti. Maallaqa dhokaysitees kadhooysatti namaaf liqeessitees ni himta. Hai ajaa'iba immoo obboleettuma tiyya moo nama biraati obboleettuma tiyyaatu jijjiiramee har'a ilumaatu maallaqa manaa qabduu fi kabaankii jirullee Jaafarii qalama naafiti katabeetiin si beeksisa jetteeni. Way namni hin jijjiiramne silaa isin jiruuti. Gammachuun tanaa olii yoo jirti.